keessummaan keenya guyyaa har'aa gaa namni hedduun ijoollummaa keessan irraa kaastanii beektu wallisaa hedduun keenya jaallachaa guddanne hirphaa gaan fureeti baganagaan dhufte hirpha bishaan kana dhugii jalqaba. Hirphan dulloomtuuti nu dulloomsitee si wajjin karaarra deemuu hin dandeenye namni nutti kolfuu eegalee maali citiin akkanaa kun. Maali egaa wantichi nama hedduu nagaafa taasisa qofa miti. Maalii fi amma yuma qoquun nama deengaddatoo teenyu. Innaan antilijii innaan irsoodhani. Isaan. Nama mucaa waggaa soddomaa akkas keessa jira. Inni ati mucaa itti kun koo isa tunaa hangafannaa. Hin qoosiinii jedhani. Eenyutu hangafa fakkaatani innaan. Siikaa maal gaaffii barbaachisaa kun eegistii gareera. Kanaaf ammoo kennaamadha. Tokkummo qalli gos. Bareedina kooti jettu. Waan biraa waan gootu qabda ispoortiidhaan yookiin nyaataan akka kana qaamni kee akka ta'u waan ittiin eeggattu qabda moo akkamitti akkas ta'uu danda'u? Akkuma namaa nyaata waan addaa nyaadhu. Garuu ispoortii jiran takkuma nan dhagaa malee. Jiimii kanarra utaaltee hin beektu. Tarii hojiin kee akkasi dargaggeessa taatu hojii aktiivitii adda addaa qabu fa'aa ta'uu danda'a jettee yaadda? Kan inni jedhu yeroo hedduu hojii humnaas inni jedha. Garuummoo oolmaa nuti koos gammachuu dhawaan istireesii na godhu tokko hin jiru. Sadarkaa furdinaaf nan kennu beektaa. Namni gammadu muruun hin furdatu. Dhugaadha. Hirphaan umrii isaa qofatu hin ta'in hojiileen isaas hin dulloomanii jedhu yeroo baay'ee. Hojiileen kee akkamitti hin dulloomuu dadhabanii si wajjiniin akkamitti akkasitti fireesh ta'anii dargaggeessa ta'anii hanga guyyaa har'aatti nuun dhaga'uu dandeenye. Gammaa dubbittaa bara keenyaa maalii isin keessa guddattanii dhuftanii. Kun egaa ittuma guddannee tokko jennee jaayee gallee fi. Amma isin isa baranaa beektuu isa durii immoo hordofuu barbaadu. Kanaaf sirbiin keenyas wajjin keenyas yeroo hundatti ol ba'aa deema malee hindu'u. Sirba kee durii baay'isooyi egaa durii ETV irratti akka har'aa kana carraa hanga kana argannee ETV irratti sa'aatii dheeraa haasa'uu fi hojjechuudhaaf hin jiru ture beekta. Maali filannoo sirbaa fa'aa irratti sa'aatii walakkaadhaa gadi yeroo jirtu. TV mtiyyuu hin jiru gaa beektaa bara sana lafa teenyee mana namaarra faa nama TV faa qabu yookiin gara suuqii faa ergamnee jidduudhaan qaawwaadhaan hoteela faa dhannee ilaallee xiqqoodhuma dhageenye gaafa deemnu baay'ee nutti tola ture. Bara sana egaa maaliifis amma tokko keessaa fudhataniitu yaada waggaa murtaa'ee dura dhagaa kan dhufee kun immoo mana yoogaa. Bara keenya homtuu hin jiru televizyiinii tokko namni qabu safara keessa sooressa ture. Reediyoos egaa nama murtaa'etu qaba. Kun egaa sana keessan ijoollummaatti qomatti hin eegale jechuudha. Sadarkaa artii gaazexaan gahiin qophii ijoollee hin eegale. Akka abashaa 78 jechuudha. Bara 78 muuziqaa eegalte? Isa dura hin eegale. An hin dhalanne bara sana. Hin dhalanne. Ani qophii ijoollee kan hin eegalles. Kanaaf jennaa bara. An hin dhalanne ammattuu namni na argee hangafa hirphaan naan jedhu jechuudha. Yeroo jalqabaatiif daa'imummaadhaan jalqabdeeti muuziqaa namuma kamii caalayyuu. Waggaa 8tti. Waggaa 8tti masiinqootti eegale. Masiinqoodhaan. Masiinqootti hin ta'in. Waan akka qoralee manaa hidheetiin eegale abbaan koo jiru faamilii makoo irratti hin eegale. Maatii keetu muuziqaa jaallata moo akkamittiin? Faamilii koo keessa namni sirba jaallatu hin jiru garuu abbaan koo baay'ee geerara. Malee namni nama muuziqaa hin jiru suma faamilii keessaa malee naannoo an itti dhalatte sirbituunis hin jiru tokkommoo. Wanni makeessinni keessattis bareedaa ture. Garuu anichuma keessaatti jiruunni makootti gaafa nu bareegale baay'ee guddinuma hin hawwatu. Maasinqoo eenyu si barsiise?
ani takla tori yero setu venan no kin jolle te ga yero ni dufu ntaba te beta chiti bebi e brito ko sumu ni shilingi furate fi fi bari jalantatu ya da da jolma ko ti amma sirbe farsi farsi fi ari sabat bari birat chiti sirba ole cho numalla la bitan magana saboda in tubura be ingala saboda nan cikin malifa kasa anta wunjele si galera ori sinne bu malifa yolle ti kora yeah ake kora le mani no food en akani ti masin ki ti malalla de wakatawu sa shi mali shi akani ti ti tu shuma da ke wurt super tue gale chu kala ne gale ku monto ko ni in channel la anchu fat si gale saboda sirboy gale wala ko fin sirbe abbe ko fe kandu buloto kona kenne kan sumira ishmo sanan e gabe tanam wa kam situmo mi ade wamre de jabacho e gale jabacho ne gale chu wan bra kan dage masin ko jinnati akamiti daimni umri kanatti masin ko batti jedani fa sirka fudani akafanni san dagera ne fanni su ke zbani yui na rache chapsatu masin ko eh oh Cuma amma yero magala da kun tabbatu to e gadde mulci si fajira sani ne gadde sirbe mali to ko bay jo lenture warakas na godu sunu e mali sirbe ta mali nuri man mali akka gadde ti walla lani fi sirbu akka wa ratu yero kas amma yero man to kolite brito ko yon gadde man awra dadi sanarati ngamadate ingamadato ko mo man dadi yero fit eh sigarira nalalu mat walchat walchat eh chasan asifiten as brito ko to kontrata ka ba wa yero oh achi magala wayu eh achi mate dalatet lak ko nol sikananno chalyati kanalade nanno mande warakati kanalade acci da ken sirba gamna warakin rafa gomti iddasi boda masinqo hammam jallat masinqo bayin jallat bektan tabatta amma amma gao ga e dura garo sirban niti gudde sana nan tabat tabachu dandesa masinqo yonsi ken nam tabachu dandesa Mela laga masinko tabachu dandawu ke wagame kafati tabacha jirtam masinko ergar kan qabde wagaso domishan oh anisiyalu ankan anis tabachun mandanda kake kanatte yerod yotti nabar sifta je eni yada da yada
Egak apa jom tu tak dawat tu tak kena hepan dendeti masih ku ajaibah kerana kau warga ni boleh terdebi nera dendeti sah kan ni serod itu tak kena nabar sisu abdi cuma angkaba egak hepani yerojel kawatif garaf infinite simu yerod fte masih ku rumah ke kawatte mana boleh sama negeri fte jiran muzik akan itu warab de yerojel kawatif radio rati interview kejel kawas radio rati Muzik akan nanti warab deh sih mu. Atau garam mana radio gahini mana rak ekhes nanti warab deh jero. Akam itu mana rak nanti warabu dan deh sih. Yerusana aku masih jero nanu wayu jero ama. Kini tegal serba. Acu mati warab ame? Wayu mati. Ama gematelor mencukur nama nak buat sana nama kimbiti. Enyu mam tu koyu isawam matur. Germa. Eropa germa jero. Oh, mujasa jadi betul ni masakan misteri. Ida si boda, nawarabi macam ni. Si kerja, ida nawarabi deh mi boda itu deh mana tu kali serba jauh sederkan isu tu. Gafni tele radio ni indah bersu bijak tu bukati mudah. Okay. Ilmu yang perlu buka dunia tu. Idu roti bayar. Idu roti dah gami. Oh, itu fundamental. Ati mal tu setit agam ya, Fredo retakkan kanan. Iriot tak kefaujin ini. Nanti jam macam ni, main ni. Lucu ko batu buat dan tu gerar sandar batu. Fah, insamu ilfa kena saya santur bersatu. Gafat gerar siswa nafu, boleh sekurang itu nikah. Tuhan itu film ada serbuat amal itu. Wajar sih nak jalan tinggi. Hangkut umat tinaf game masih kuat. Si kerja apa aku membalik fajar tu. Mau gerak sakit ini. Serba masih kuat terbalik ini. Serba aku masih kuat fanarka capsu seni akan itu makannya beli sida. Seni jenuh fay. Kenapa mana? Bank yang kasih ini catur ega. Alis makan tak kender itu ni dapat sih. Mereka masih kerja sekejap boleh bank boleh. Isabudan germankul isuma tu bahasa kena furi itu redon indah bers. Isabudan kan mal juga furi serpihat dunia peridot nanti hari ini. Isabudan mendingnya biar fringe dora mungkale masih ko garing kaba serpu nega lecur balik fadli. Cikale Isabudan yo serbau ni namun tu koi na furi timan zagala ni jolent tu. Jelat simba sumali. Wantuk. Basing kau tu. Tuk basing kau. Asyik orang serba tayat ina furet tiga liti sebersih bulu. Galte mau serba. Kutai. Gamade mau muka keberonde. Si kali, utuh menjadi bab bicara mengai. Utuh menjadi guda hambu wagat kolam tahu negar. Desi boleh mau. Nampu nampu cakap nombor badi. Sekopi jule. Germa nombor badi. Ufeno nusa kami serina nuas kasajis. Isabula nana gese. Gadis jisin debi ne. Ini si jolneng kabu mucang kabu. Aku mucasa tinu kupise. Oh isu ma virat. Oh. Sabuda kopi jolneng na egal sise. Utumen ne. Kacaram temo. Cuno muri ko kataru fisin tau. Amat desi. Malak asih kenu garu erosa. Kasumat. Bili suma. Eh. Oh. Sejenis jeda, sebodoh mo, itu menjadi ujian bagi fajar nafi amal bujung kabasa. Jadi murid kau fda keman teatera, on dorgumu jangan rendah nafi. Germana kaya susi se, nuzagaja. Fidi jalan ni nana, nuna di dalam kasta. Nuna rezri sumba ni. Aman nana ke, anak mama kau berserikat buku dah jurusan orang maraku. Orang mukesa, anak, ya, nama berusia, anis pun cikinya dawai. Inama orang mukte fukuni ba, ye nama begam. Jam kasar di daun. Berbaces. Jam mui fikap sana. Atau orang kong. Ini kasar tekal wajib rosa. Inama ba ye begamat. Oh. Serba solitin orang luar. Amal le begamat dah. Eka. Oh. Senna cahlo kos. Sikele cara mana magas timur kali. Betul. Ida si boda nanti aja na apa cuma kurel. Kamu ibu sama istri ada. Bi kamar drama cuci teater. Ama kai tan
ganas nanjir amari fan begu si kaya ni germa jadi masuma masing koko furadina ama in normal sun sirup ati kana malip sirup itar sirup bito sirupen iya kuning sirup bito ti kan kengkap duit je jadi amas isema betaya ti dene si gale ama ini video kuni almas subrano betes almas abalata Nama cikun nama ugu nama cun berabat jisir betul betul nama mereka mana? Nama cikun mudu gubangku nama mereka mana? Nama kasida kasih tak kasih kawai? Enak amar itu kusir betul kainan jadi kan? Gakana ke masih pokon? Egalu? Nari demi fadil guna jadi. Segera atau membayar? Kainan jadi kata ramai tarak abdi. Oh. Segera. Mindang ke mereka tu raya datta? Oh, sedekah budak tu. Baik, sedekah budak tu. Untuk imurinis nana yang turut. Wang karshi kan yo kafnu musik atau kof dure ITV ni karshi shanta makasi kafalun ni agak. Ega icetim bahasa ama gucundan dau. Amma mo musik atau kof milen itu kosi kafalama kajuru agak. Garagrumma yero kana lamane kamitti lalta musadin ungurguri yero sanatti chuka kuma sadin kana malfa bitu danda kuma sadi garu yero san maybe jolle wanta ne fnuni wamba yembenda مليون توك ممر ماري ممر ماري ولا هتو باي بريدا هرب ادوري في هرب اما يو موسيقى او جو دندو سوا نغر سيسو ويتي اي ممر ماري اينو تو سرابيتي وان ممر ماري اوتولا لي ولتين دي وانين نرابيتي جامدو جمال تون رابيتي اور مي ارتنستيتي Jangan ni cuni gak mudah. Oji masa artis terus. Dulu masa Syria kotor, itu edu waisina kujitu. One minggu ini juga, walit timbal ni sejini. Ama garu oji biar kita kan jadi cerakai kan mau musikal kan es kopi sedawut tada sini. Agar tu mau mas musikal kan mau klip itu dari selenjo. Oh, lenjo fikro. Kalau jam tu terdahulu tu terkenya, me walle herpa memarmari rawan murasa ilalle walit debin. Kalau jam tu terdahulu tu terkenya, walle herpa gamfurai memarmari hara karena murasa salalle walit debin. Jira walle hidu bay ingke senjalat ni jenne amanna. Herpa nega industri arti oromo duri ke setis gaye gudda nama kabufi jolum mara kane gafa kenya. Masih mau baragut dan ej omanya nu nak esalala jira. Oleh ni kuni mau omu mama nu rajuru kan? Masih mau huru gufa cur afis nu gargara. Akata musik asa wan adadah kun. Ega ati akka rikecha arti ormo duri waras hanggafota keras wangur gudawan altek abda wangur gudawan argitek abda. Atum ti matane ke yu hanggafa amamu Wara walistota yero amma kan ojini ni si walisajirta amma muzik ake amma rati si artist jirenya shufarraun agajira featuringi. Sadarka wallin oromo amma ragee kan akamiti nilalta garagaruman isini fi amma giddu jirukuni akami walistota katale heddu muzik aba bareda hoji chajiru akamiti nilalta sakana. Maani ammas haigellu yumale kangenya pansani matokuol geda afan rumu gudete muti kati zigeni niga gudunu kenyu yuni erke kara arti dani ulalde moi
akka baayina keenyaan akka maal taaneen wanti hin badhanne sirbamne jechuu dandeessa baay'ee maaliif hamma yeroo wanni tokko keessa sirbaa jiru asii galee bal'achuu dhabumsaa jechuudha. Inni kun immoo wal duraa booda guddachaa ma jira. Asii galee amma dhaloonni namaa dhufaa jiranii Oromoon dorgomoo osoo hin ta'in sabootaan dorgomaa jira. Sirbitoonni Oromoo jechuudha. Bara humna hojjechaa ture. Dorgomuudhi achi keessa yuulituu hin dandeenye. Sigaleera maaliif humna nu caaluu yoo barbaadan dhukkaamsuu yoo barbaadan siyaasaatti deebisuu isuma nu fakkaatu sanni afaan Oromoo dhagaa ture. Garuu suutuma suutamoo bal'achaa dhufe afaan keenya. Sigalee amma inni amma Oromoo iyyuu moo haala gaamoo jira. Sigalee sadarkaa isaan banatanii itti gammadanii ati deemtee mana haala gaa deemtee. Afaan keetti sirbitee gammadduutu gahaa jira. Sigalee artiin Oromoo guddachaa jira. Kanaaf inni duruuf namaa baay'ee bareedaadha. Ijoollee nama yaa'aa jirtu amalli isaanii sitti tola. Maaliif egaa guddinni keenya saba biroorraa fudhannee xamalas maalii guddanne. Isaan kun garuu walirraa fudhatanii guddachaa jira. Sigalee inni sadarkaa barnootaa miti sadarkaa kana kan geenye. Ijoolleen ammaa dhufte immoo sadarkaa barnootaanis waan hundaan guutuudha. Sitti tolu jechuudha. Sigale kanaaf kana gidduutti fi kan keenya haa kaasnu malee haa sirbinu malee ijoollee nama jechaa jirtu humna guddaa qaba. Isaanii baay'ee namatti tola. Namoonni yoo namoonni gurguddaan gaafa dubbatan dhageessistoota meeshaan manaa meeshaa durii caalaa. Waan hundumtuu waan duriitu caalaa. Kitaabni dur hafee. Muuziqaan dur hafee. Waan hundumtuu dur hafee warri jedhanii immoo waan durii irratti qofa rarra'anii jiran jiru. Atis meeshaa duriiti. Meeshaa ammaati. Meeshaa isa ammaa kana immoo isa duriitu caalaa. Waliin madaalchisuu qabna moo guddina isaa ilaaluu qabna jettee yaaddate? Hundumtuu bakka isaatti Ama bara keenyaa fi bara keenya waan gochaa turre waanuma sirri. Sigalee ammas inni taa'aa jiru kun immoo fi isa sanaa kun wal qibsatanii wal dhuganii jechuudha. Kanaaf inni kan keenyaa amma tokko achumatti humnaan jiru. Yeroo yaaddu sana gammadda akkamitti jirri kun dabarsan. Amma bara sana sirba tokko yeroo itti waraabeetu jira. Guyyaa guutuu sirba tokko. Tumaa ol maaliif tokko lama jedhanii eegalu sigalee tokko wayiin beezii keessaa badaa yookaan waan sirbituu tokkotu dadhabaa sigalee akkasitti hojjechaa oolaa. Isuma dhumaa waan ittiin daballee jechuudha. Ammoo baay'ee olaantu maaliif sana mormi taa'a qaroominni guddateera amma dadhabbiin barbaachisu abbaan barbaada keessa hin danda'a. Sigaleera si keessa artummaan jiraannaan baafachuu hin dandeessu. Inni garuu inni durii otoo si keessa jiru baasuu hin dandeessu. Maaliif humna barbaachisaa achi gahuuf waan baay'ee si barbaachisa. Innammaa si keessa jiraannaan dhagdee ariqee baafachuu hin dandeessu. Inni kunis waanuma tokko. Muuziqaa meeqa hojjettete hanga ammaatti? Lakkoofsisaa hin beeku. Albamii hoo? Amma 10 akkasumas waan beeku garuu kolleekshinii na jedhes. Yaadatta amma sirboota kee tokko tokko moo al tokko tokko yeroo dhageessu? Amma lakkaasitti duraa dura kan hin baasee sirba masqalaa taataa jennee masqalaa dhumnee yaa gujabeera kootu wal barraa asan mareekaa of keessaa qaba. Amma isin dagadoo isaan ijaaruu. Buliqee roonfaasi sirba waggaa dheeraa dura ba'eedha akkan dhageetti. Waggaa 25 dura. Suma kana sammuu buliqee yeroo kuni yeroo sanaa abdii qopheetti barreessa. Nama jaalala baay'ee. Yeruma sana maaliif dargaggeessa akka biyyittiif gaarii ta'e faarsaa ture jechuudha. Otumti sadarkaa qeerroo marratti hojjechaa turre egaa silaatu qeerroon sun bareeda ta'e sigaleera otoo jedhan. Warrummaa ati warrummaa humna qabu itti sirbitaa malee akkasidha.
Ati qeeroo kakaasuu irratti si humna guddaa qabda turte. Qeeroo jechuun yeroo sanatti qeeroon dhaabas miti maaliidha miti. Dargaggoon biyya bulchaa. Baddaa ijaarsuu yaala gadhiibee. Walaa nyaattuutti maaltu na dhibe? Bara sanaa mana hidhaatii ba'een dhufee dasii sirba tokko dalagee dasii immoo sadhumaa kana dalagee miyaa'u. Sirbi kun seenaa qaba tokko eenyummaa kun nama jijjiirra jechuun dandeessa. Madda gammachuus achuma keessa jira. Madda gammachuu jiru kootillee ani eenyuun qaba hirphaasii malee jira. Hawwiisii malee kan jettee achirratti mucaa kee turte natti moo uummataaf sirbite moo akkam jedhe? Mucaa kana jennee waggaa sadii moo afuritti deebiin wal argitan. Isa booda ammas mucaa kana jiru otoo waliin bareen deemuuf ta'ee sirba kana jechuun hin qabaanne. Nama ajaa'iba baay'ee. Isa booda namni immoo deeme akkasii isa wal argamee. Ijoollee meeqa qabda? Sadii qabda. Egaa ati hawwiidhaafis sirbiteetta mucaa keetiifi? Kan biraa namoonni yeroo si hamatanii wallee kana ilaallee walitti adeemu. Viidiyoo kanaa fi hirphaa ammaa gidduu jijjiirama fuulaa kee xiqqoo malee wanni biraan jiru. Hiriyoonni kee durii yeroo si hamatan kanan dhagee wallee kana yeroo itti baaftee bareedduu Booranaa tokko jaallattee akka cinqamaa turte nutti himaa turan. Dhugaadhaa kun? Sirbi kun seenaa qaba. Sirbi kun biqilaa fi eebbisaadha kan jechaa ture. Biqilaa guyyataa? Eebbisaa addunyaa. Amma anatu sirba jechaa jira. Maaliif sirba kana sirbitu naan jedha. Biqilaa. Oolidii amma tokkoyyuu baay'ee itti rakkachaa ture qabachuu dadhabee sirba kana. Dasii booda eebbisaan isaa qabsiisaa ture gitaaranii. Akkuma tasaabtuun jedhuuti suuraan inni sachirra jira sirba kanarra turan sammuu daawwattu sirba. Wal fakkaatayyuu sagalee mti dhahiinsi jedhu. Yeroo sanatti hojjechaa ture. Amma abbaa mana muuziqaa jiwwaadhaanii. Albama tokko waliin qabdu miti daawwitii wajjin suuraa keessan na yaadadhe daawwitiin ol. Maaliif hin gurguruu inni? Egaa maaliif daawwitiin sadarkaa guddaa jiraanis sadarkaa guddaa hin jira. Nama guraagee tokko meeqa nuu kaffaltaa naanni 10-10 si niin kennaa jedhe. Maal 10 jennaan kuma 10-10 jedhe. Hin naatani baay'ee. Na'uudhaan hin naatani malee. Sabuun walii mallatteessine. Ji'a tokko nu fuutee sirbi kuni isa booda istuudiyoo deemnee jiru. Inni immoo sirbichi baay'ee jaallatamee bakka kana hin jenne gahee sirbichi. Sirbichi walii galee horii keenyas fudhannee dabalanii afaan Oromoo keessaa kan. Sirba kanarratti jaakettii uffattee jirtu baay'ee oversaayizidha. Waan sirra ba'u wayiiti. Inni ergifatte moo bitattee turte moo kan eegdu? Ofuma keetii bitattee ofitti ilaaltee bitannee gaafa sana. Oversaayiziin amma bara ammaa kan akkas ta'aa jira. Ammooti qal'aa turte yeroo sana. Kiiloo meeqa ammati? Torbaatama. Gaarii jirta. Egaa hirphaan ergasii waggoota hedduudhaaf biyya alaa jiraachaa turte. Muuziqaan. Biyya ofiiti ba'anii akkami effektiiviidha jettee yaadda erga biyyaa baatee muuziqaa boolee hagam hojjettee biyyaa ba'anii jiraachuun hagam tokko muuziqaa irratti yeroo tokko tokko artistiin biyya keessaa baanan akkuma qurxummii bishaan keessaa ba'eeti jedhama. Yaadni muuziqaas waan hundumtuu kan namaa dhufu
dabalataan immoo biyya Norway sana keessatti collaboration yookiin artistoota biyyoota adda addaa wajjin hojjechuu muuziqaa addunyaa kana carraan ilaaluu fi sanarratti hirmaachuu argattee beekta? Yaaleen ture akkuma Norway galeeni masiqqoo kanaa si waamsi baay'ee ajaa'ibaa ture. Egaa sanaan itti fufuu hin dandeenye guddifachuu jaallanneenyee fi dirqiitti hojii keessa ni tokkattu. Hojii sana inni jettu taanaan immoo hojii araachuu waan itti jettu hundi. Kanaaf dirqiitti isa kana dhiisteetu hojii birrii ittiin argattu jechuudha. Keessa seenta. Amma yoo waan kana jedhee guddisuu nan danda'a garuu waan argadhu tokko hin jiru. Waan horii sitti argadhu hin qabu jiraachuus hin danda'u. Dasee booda iddoon biyya sana galee CD lama dalagu. Egaa CD lama dalagu jechuun waan guddaadha. Waan guddaadha. Ogumaalee akkuma itti jettan gaafa biyyaa baanee artii guddiif leenye. Guddate sadarkaa addunyaatiin geenye. Maaliif marii keenya yookaan mamalee? Maaliif amma gaayiroo as sirbitoonni biyya alaa jiranii amma naannoo DC warri qubatan akkuma biyya kanaa tamayyuu biyya sana dhaqee ilaalu. As mana jabaraa asis masis asis kaasaan jisuma isaa asis masikoon taphatu asii maalii warri bebbeekama kan. Muuziqaanis achuma jiru. Wanti sirbu hin jiru jechuudha. Daraasiin isaaniis achuma jira. Keenyi garuu daraasii sun qabnu bara keenya. Ofumaa hojjettu turte. Ofuma keenya guruubbiin jenna waliin abayyoon irraan bareedni tokkoof dabarsina akkasitti hojjechaa turre. Isaan sun immoo qabu. Amma Awurooppii keessa dhiyeetiin argitu yeroo ta'u waan tokko iyyuu. Hin jiru. Akkasiin yaaddan ta'uu dide. Waan aartii tokko hin jiru. Si gala sachi galleetu hojii keenyatti fuunee jechuudha. Sana barannee edda sii booda immoo tokko waanis na bira jiraa abbabee bashuun na bira jiraa ilfee nu bira jirti isteeti tokko keessa jiru shaddaabii nu bira jiraa amma kuni amma tokko walitti dhufnee koominiitii maatii waan tokko tokko sirbinaa waggaatti faal tokko sirba walitti jechuu dhufumaa waan gammachiisu waan akkasii gochaa ture kun immoo egaa aanaa. Dhaabbatuma jechuun dandeessu torban torban hundi keenya hojii keenya gaafa xumurannu qidaamee nama galmanna walitti dhuftani. Buna isaa dhumnu waan nam biroo isaa goonu nama gammannee gala kiiboordii mataa keenyaa qaba. Isuma sanaani akka nu keessaan banneef. Meeshaalee muuziqaa kan biraa maal taphachuu dandeessaati? Baay'ee muuziqaa yeroo. Jechuun akka nama jalqabaa maasinqoodhaan jalqabetti meeshaalee muuziqaa. Wallistoota amma jiran keessaa eenyuun baay'ee dinqisiifatta? Ani wallistoota amma jiran keessaa shan galaanaa yeroo faana siin deemu kan uummanni fedhu tokko sirbu uummata dhaga'u. Galera waan uummata keessa jiru kunis sanarratti jechaa ture. Hojiin keenya duruu ulaalte lafaa kaanillee. Artistiin uummata dhaga'uu qaba moo uummata dursuu qaba jettee amantaa? Artistiin dursuu qaba. Uummata dursuu qaba. Siinaan dubbachiisuu qaba. Sigaleera sanaan godhu taanaan kumaan deemaa jiru. Sigaleera kuni hojiin keenya dursu. Uummata isa uummanni dubbachuu danda'e sana uummataaf dubbachaa ture. Waan biroo gochaa ture. Isaan kun immoo ijoolleen ammaas sanuma gochaa ture. Uummata keessa waan deemu waan uummanni baafachuu dadhabee. Sigaleera artiin ibsuu jechuudha. Uummanni sun immoo gaafatti ibsituuf kan keessa isaa baasee himteef sun immoo. Si ammata. Si galeera. Kanaafuu akkasitti deema malee ni miti. Fuulduratti albamii sirraa eegnamoo muuziqaalee qeenxee akkuma marmaaree kana kan biraatti hojjetamu yaada akkamii qabda? Ani maal dhufni koo sirba baasuuf hin dhufne. Abbeen koo xiqqoo boqotanii dhufe. Akka tasaatii garuu manni na jedhe kuni. Yeroo hedduu jaana keessa jiruu fi baafachuu qabu isaan jiru. Kan ilaalte. Carraa kanaan egaa hirphaanii barana gaddisitti deddeebi'eera. Daa'ima tokkos akkati barana dhabdee quba qabna.
egaa kan abbaa keetiifis waaqni jajjabina siif kennu jenna carraa kanaan piroodaakshinii isaa miidiyaatiin. Sirba ittuma fufuudha yaadi kee akka ati bilkooftu abdii qabnaa carraa gaarii siif hawwina. Kabajamtoota daawwattoota keenya gaafiif deebii hedduu bareedaa wallisaa hedduu keessan jaallattanii fi wallisaa hangafa wajjin adeemsisaa turre kan turban kanaa kana fakkaata turre turban sagantaa biraatiin walitti deebina nagatti.